Harrama Allaahu Rabbiin haraam godhe moo amil unsayayni moo gartee dhaltuu lamaa Rabbiin haraam godhe? Amma ishtamalat moo waan irran marsite haraam godhe? Amma ishtamalat alayhi moo waan irran marsite haraam godhe? Arhaamul unsayayni gadaameysaan dhaltuu lamaanii. Arhaamul unsayayni gadaameysaan dhaltuu lamaanii. Nabbi'uunii mee naaf odeysaa bicilmin beekoomsaan naa odeysaa in kuntum saadiqiina yoo ka dhugaa dubbattan taate. Thamaaniyata azwaajin gosa saddeet Rabbiin uume min adda'ni hoolowwan irraa gosa saddeet lama ithnayni lama isinii uume wa min adda'ni hoolowwan irraa ithnayni lama isinii uume wa min alma'zi re'eetti irraayis ithnayni lama isiniif uume qul aadhakarayni sa kormaa lamaan harrama Allaahu haraam godhe moo Allaahaan amil unthayayni moo dhaltuu lamaani Rabbiin haraam godhe? Kormaa lamaan Rabbiin haraam godhe moo dhaltuu lamaan Rabbiin haraam godhe? Khalaqa lakum min al-an'aami thamaaniyata anwaa. Rabbiin amma beeyladaa irraa an'aama irraa gosa saddeet isinii uume. Ahalla lakum aklahaa jechuudha. Ta nyaachuu siidhaa isinii halaaleyse gosa saddeet isinii uume. Min ad-da'ni ithnayni ansha'a min ad-da'ni hoolowwan irraayis lama isinii uume Rabbiin. Al-kabshu wan-na'ja hoolaa fi hoolittii haa. Dawaati suuf min al-ghanam ta gartee wanna qabdu suufa rifeensa faa qabdu jechuudha. Al-waahid daa'in wal unsaa daa'ina. Wa min al-ma'az ithnayni re'eettii irraayis lama isinii uume jechuudha. Re'eettii yogguu jennu korbeessaa fi dhaltuudha. Tamaam lama isinii uume jechuudha. Maa'izaa fi teessii jedhani teessii korbeessa. Al-anzu jamu maa'izin kasaa'i wasa dawaatu sha'ri min al-ghanam. Anziin tun ta rifeensa baaftuudha ta rifeensa qabduun jedhan. Ta rifeensa qabduun jedhan. Qul yaa Muhammad aadhakarayni sa kormaa lamaan jechuudha. Sa kormaa lamaani min deyna kan noo'ayni isa lama alkamshi wa teessu jechuudha. Hoolaa fi hoolaa kormaatii fi korbeeysa. Harrama Allahu azza wa jalla Rabbiin haraam godhe moo akka isin jettanitti amil unsayayni gartuu noo'ayni jechuudha. Hoolaatii fi korbeessaatiif waan irra marsitee haraam godhe ji'iin jechuudha. Nabbi'uuni mee naa odeysa. Nabbi'uuni naa odeysa bicilmin ay akhbiruunii biamrin ma'luumin jechuudha. Waan beekamaa ta'e jihaa Rabbii irraa waan beekamaa ta'e takka naa odeysa. Kani ambiyoonni dhufaniin alaa annahu ta'aalaa harrama Rabbiin shay'an mimmaa dhukira waan dubbatame kanarraa Rabbiin wayii haraam godhee ka jedhu ambiyoota irraa warri jiru yoo jiraate mee naa himaa. Ji'iini in kuntum saadiqiina fi da'wa tahriimi haraaminnaa dubbatuu keessatti haraaminnaa jechuu keessatti haraaminnaa himatuu keessatti yoo ka dhugaa dubbattan taatan mee naaf odeessaa ji'iini. Wa min al-ibili gaalowwan irraayis ithnayni lama uume Rabbi gosa lama jechuun kormaa fi dhaltuu uume. Wa min al-baqari ammaas loon irraayis Rabbiin ni uume ithnayni lama uume. Qul ji'iin aadhakarayni sa kormaa lamaan harrama haraam godhe moo amil unsayayni moo gartee dhaltuu lamaan haraam godhe? Amma ishtamalat alayhi moo waan irran marsite haraam godhe? Arhaamul unsayayni gadaameysaan dhaltuu lamaanii. Am kuntum shuhadaa'a am kuntum ni taatan moo jechuudha. Shuhadaa'a ka bira dhufoo ka bira jirtan taatan moo idh wassaakum Allahu waggaadha Rabbiin dhaame bihaadaa kana waggaadha Rabbiin dhaame takkaa'uu ajaje ka bira jirtan taatan moo jechuu isin. Lakkii akkasii miti waan bira jirtanii jechuudha. Faman adlamu inni lubbuu isaa miidhaa ta'e hin jiru mimman iftaraa ala Allaahi nama Rabbi irra kijiba kaayerra kadiban kijiba nama uumerra inni lubbuu isaa miidhaa ta'e hin jiru liyudilla akka jallisuuf annaasa orma bighayri cilmin beekumsaan maletti. Inna Allaha Rabbiin laa yahdi hin qajeelchu alqawma alzaalimiina. Orma lubbuu isaanii miidhoo tahe Rabbiin hin qajeelchu. Wa minal ibili gaalowwan irraayis Rabbiin ni uume, ithnayni lama uume je. Wa minal baqari gaalli lamaan amma aljamalu wannaaqa, kormaa kaa jamala ja'ama, annaaqaan aashaa ja'ama. Wa minal baqari ithnayni hoolayoon irraayis amma athawru wal baqara, dibichaa fi raada jechu. Athawru wal baqara. Wal-baqara, dibichaa fi raada uume Rabbiin. Qul istifhaaman lahum aadhakarayni, isa kormaa lamaan haraam godhe moo amil unthayayni, moo dhaltuu lamaanii haraam godhe? Amma ishtamalat alayhi arhaamul unsayn, moo waan gadaameessaan irra dubartii dhalaadhaa yookaan dhaltuudhaa irra marsitee haraam godhe? Kana jechuun, Akkana jechuun inkaarun annahu ta'aalaa harrama alayhim shay'an min haadhihi al-anwaa'i al-arba'a, shay'ii afran kana irran godhee, wa idhaara kadhibin fi dhaalika, wa innamaa aqama kullaa bimaa zukira, irratti haraam hin goone. Haa Rabbiin kan irra haraam godhe ree hin goone, ifuma biraahi ja'an malee jechu. Irratti inkaaruudha jechu, waan isaan ja'an kana irratti deebisu, irratti diduudha. Am kuntum shuhadaa'a, bal akuntum shaahidiina, isin bira jiraatoo taatanii? Id awassaakumullahu bihaadaa, hoggaadha Rabbiin kana ajaju takkaahuu dhaamu, haraaminnaa kana hogga Rabbiin dhaamu ka bira jirtan taatanii isin? Id antum laa tu'minuuna binabiyyin, isin yeroo san nabiyyittuun amantan. Tamaam. Falaa xariiqa lakum ilaa ma'rifati amthaali dhaalika. Fakkaataa akkanaa beekuu keessatti karaanuu isiniif hin jiru, biraa hin jirtan hoggaa Rabbiin kana ajaju. Nabiyyiinis isinittuu hin ergamne, karaa kamiin duuba waa beekuu kana dandeessan? Takka dhageessanii nabiyyiin isinii ergamee hin dhageenye takka. Yookaan bira jiraattanii Rabbi bira hoggaa Rabbiin kana ajaju hin beekne, akkamiin beekuu dandeessanii? Hin dandeessanii jechuudha. Faman azlamu, inni lubbuu isaa miidhaa ta'e hin jiru, mimman iftaraa, nama uumerra, alallaahi, Rabbi irratti, kadiban, kijiba, liyudilla annaas, akka nama jallisuudhaaf, bighayri cilmin, bighayri bi'amrin ma'luumin, shay'ii ma'luum beekamaa ta'een malatti, ilmiidhaan malatti, odoo hin beeyne jechuu haraaminnaa isaa. Inna Allaha, Rabbiin, laa yahdii, hin qajeelchu, alqawma azzaalimiina, orma lubbuu isaanii miidhoo ta'e, kaa'inan man kaan, abbuma fedheeyuu haa ta'u, qaceelloo isan gaxxamsiisu, karaa kheyrii isan qajeelchu, karaa milkii Rabbiin isa hin qajeelchu. Nama lubbuu isaa miidhaa ta'e dilii dalaguudhaan, hamtuu dalaguudhaan, nama lubbuu isaa miidhaa ta'e Rabbiin karaa sirrii, karaa haqaa, karaa dhugaa isan qajeelchuu jechuudha. Moo waan irra marsitee haraam godhee? Arhaamu, waan irra marsite, arhaamul insayni, gadaameessaan dhaltuu lamaanii jechuudha. Ta kormaa, ta re'ee ta'u, ta hoolaa ta'u, ta gaalaa ta'u, ta loonii ta'u, ta isin irra marsitee haraam godhe moo ta dhiiraa haraam godhe moo kormaa lamaanii haraam godhe moo ta dhaltuu haraam godhe moo immoo gadeemeessaa lachuu waliin qabattee jechuudha san haraam godhe jii hin beeytan jedhan. Qul jiin laa ajidu, hin arku, fiimaa uuhiya, waan wahyii godhame keessatti, ilayya, gara kiyya, muharraman, haraam godhamaa hin arku, haraam godhamaa ka ta'e jechuudha. Alaa xaa'imin, isa nyaatanirraa, alaa xaa'imin, ka nyaatu, alaa xaa'iminiin, isa nyaatanirraa, yaxa'amuhum, ka isa nyaatu, illaa an yakuuna, yoo ta'e malee, meeytatan, baktii yoo ta'e malee, aw daman, takkaahuu dhiiga, masfuuhanii, yaa'aa ta'e malee jechuudha. Dhiiga yaa'aa ta'e malee, aw lahma khinziirin, takkaahuu foon booyyee malee, fa'innahu, inni dubbatamaa ta'e kuni, rijsun, najisa, aw fisqan, takkaahuu karaa Rabbii irraa bahaa ka ta'e, takkaahuu karaa Rabbii irraa bahuudha, aw fisqaniin, takkaahuu karaa Rabbii irraa, amrii Rabbii irraa bahuudha. Isa irratti isaa baaba'u, takkaahuu aw fisqaniin, isa haraam ta'e malee jechuudha. Lighayri Illaahi uhillaan kaa irra maqaa Rabbii dubbatuu godhame, lighayri Illaahi, maqaa Rabbii hin tahin kani irratti dubbatuu godhame. Faman ixxurra, namni haajeeffame, ghayra baaghin, isaa baabaa haalan tahini. Walaa caadin, wasanaa bahaa haalan tahinin, ghayra baaghin fillaahi, fi haqqihi jechu, oo fi aduwwillaahi, haqa Rabbii keessatti hisaabaa bahaa haalan tahinin, walaa caadin, ammallee hisaabaa bahaa haalan tahinin, fa inna rabbaka, Rabbiin kee qadirii nyaachuu keessa ka Rabbiin kee ghafuurun, hedduu araaramaadha, rahmata godhaadha. Qul ji'i laa ajidu, an hin arku, fiimaa uuhiya ilayya, waan gara kiyya wahyii godhame keeysatti hin arku. Qul yaa Muhammad ji'i, ilzaamun lilmushrikiin ba'da ilzaami mushrikiina, eega waan Rabbiin haraam godhee fi halaal godhe adda baasee booda, qul ji'i yaa ergamaa kiyya Muhammad, laa ajidu, an hin arku, fiimaa uuhiya ilayya, waan gara kiyya wahyii godhame keeysatti, qur'aani, qur'aana.